Maqaa isaa Thaabit ibnu Nu'maan jaaniini. Guyyaa tokko osoo imaltuu deemuu beelawee if wallaalee ooyruu namaa seenee tuffaa tokko muratee marra takka eega irraa ciniinee bishaan irra dhuge boodaan tuffaayni kun haqa namaa tahuu haraam tahuu beekee dammaqee eega dammaqe booda wallaahi asiin deemu hangaan abbaa irraa halaaleeffadhutti jee abbaa gaafatee manatti itti dhaqee hulaatti dhadhawe. Tuffaa takkitti irraa kutate malee kaafees harka qabatee deemaani. Maal jeen abbaa ooyruu tanaatiin? Ooyruun bakka akkana akkanaa jirtu teeti? Ee, akkattiin osoo karaa deemuu if wallaalee ooyruu teetirraa tuffaa kana muradhee marra takka eegaan irraa kutadhe boodaan bayyanadhee sirraa halaaleeffachuudhaaf dhufe Rabbii jecha naa halaaleessi kunoo kaafellee harkaa hin qabaayii jeen. Abbaan ooyruudhaa maal jeen? Wallaahi siin halaaleessu yoo sharxii takka naa guutte malee jeen. Sharxiin maali jennaan yoo intala tiyya takka fuute malee jeen. Aboo an nama karaa deemu fuudharraa hin qabu na dhiisi. Abadan wallaahi sin dhiisu yoo intala tiyya fuute malee siin halaaleysu. Jee hoggaa inni itti murate, haya egaa akkas taatu aanan bachon naqame ka jaan sani kuni maal waa qabaa miti niin fuudhaa jeen. Duba ta beekuu qabdu intalti tiyya ijaan hin agartuu, gurraan hin dhageessu, afaanin hin dubbattu sii taatii si baaftiihi jeen. Rifateeti mudhii qabatee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun musiibaan na bu'e je'ee akka silaa namni musiibaan itti buute je'u je'ee firraa kadhatee hoggaa inni dide booda jahannam keeysatti maamama ibiddaa san dhuguurra duniyaanuu silaahuu isiinuu waa xiqqo intaluma tana ta ijaan hin agarre ta gurraan hin dhageenye ta afaaniin hin dubbanne tanaa wajjiin mokkoramee jiraachuun naarra wayyaa je'ee maraxatee Yoggaa abbaan nikaa godheef intalatti fidu, intalti huural ceynii jannata keessaa fakkaatti. Waan ju'uu wallaaleeti abbeen dubbattu hin jennee jeen. Ee dhugaadha, abbaan kiyya dhuga baana. Abbeen dhageessu hin jennee, abbaan kiyya dhuga baana. Abbee ijaan hin gartu hin jennee, ee abbaan kiyya dhuga baana. Yaa obboleettii Islaamaa mee dubbii isaa tana keessa naa ibsii jennaan bar akki abbaan kiyya.